کم جرتو کم جم تو تا دا و تو تا فای بی خبی یا لاف کیسا تی سنی فای بی دا و چا جرتا نگی ان خاینا بکا جرتا ہن دو متو اسن ہا گو جچا یا رت او دیف او دیف نو گو یا را اسن برانگ یا نیرو گین یت خان جرو او دیف او دیف نو گو یا را جین ان سا بون تو احمدی وا ایل خو بین یا شرمو نبر تر کما گما گو ما تکنیکاتین اب دی دا سالی نو جین تو را ہا گو تو مرات تی نو فا نا بو اسن جن فین یا می او دیف او دیف نو خاینا گو یا را تینی ایمو تا بی یا کیسا تی وان کا بات جرتو Eka kuma amma kasa jiru gaudu fode fanno kabane sisi do tergam ne jira wudu fode fanno ara kabane da wutu tak brak kenya beranga wudu emnu moga imba biya kesa rati wanda tiye fatu kesa imi kala insa jirenya iro amma kana itu apia ti ajanda guru guda te jira da bala tani simmo honge ti wal kabate ra kolen doang kara kara ti kesu mati iro mea kesa ti muda ta jiranis tiye fanno akabar badani da darbe simmo imba biya ala kabane ya ne jira jachu imba biya ala tingga dega warani rasha fi yukhre jadutti baname agenda hawasa adunya honda media adunya honda khatee jinjuru imma ukraine fi russia ti odu fo de fanno khayni guya ra ke satte simmo imma odu fi odu fanno bi ala ti nimmo ga imma ukraine fi russia ratti wan to goto ko handa wotto ta khayni brange nyuta tali ga da wotto ta khayni ha ga tumrati ti nu fana boy sinin janna me imma bi ya kai satin ra ero jal kam nu ga akuma ti jatte qalen si jirenya bakka bakka ti akama le da bale ti khanjuru akuma wali ga da bi yatti ti akuma halla me ethiopian khay sa jurtu yo dalle ga wanto ta titi kotti awas ni iyete iyete da dabe di se janna wana ka samuna e largo ti wol kakkabate khana da balata gatin sa hala male dan da balu dan awas ni iyete yaro ti da dabe calli su jadu ta mo gatin zeiti da humna ol da bale ti kanjuru gati kramana bati ta ka akasumalle mo gati mindana ma batiti olma guyati nojete arkatu te eti kanjuru letiri shaniga haga qarshe kuma takafi ibalamati ti demeti kanjuru gama letira saditi odur temmo letiri sadi gama ibashani haga ibatorpati ti demate kanjuru kunimmo iyerotti biyatin kuniga warana kabati fi bakadada tirakonne genya umame jiru dabalatatti muhonge biya rasa jiru kanatti qalay sijirenya kun bifahine gamneni biyatti weirarati kaninni jiru Ika kuma mati kaste yuga tas gabi abu gola masi ya sabi ya tike seti muda teni ga yero ma hawas ni rakole gara gara fsat la majra. Ika kesu mati yuga doan gara gara kana tiamma wai tak ala insire nya wajin wal kawate kasa juru kana timo. Gati inkuni le daba la uma akka juru ega argi agame ega ba guya ta torba gutuf dema ka ala insi kesu mau zaiti wal kawate imi kun yero gara gara tis daba la turi hata uti garu tiba kana kesa zaiti wal kawate ka ala insire nya kun rach ala hedumina. Yo kan imur ragudan kamu latera ega kuma tu yuama kas tega zaitin kun iba jatore iba jarang gara iba torba rang gara iba sadete iba sadete rang gara sagali sagali rani mo gara kuma to kwa modal be mo kutale ada dabi ya tike satike suma tu na norom ya ke sati doang gara gara ti yira ton di kan kan sajuran zaitin aba shani kuma to kof iba lama angga sanati akademi da dabalin sigati zaita kun uyang uyati olka tu jura ga kutale orom ya gara gara ke saka de fanu kamnu tiro amma Zaiti litri to kon led ibato kof sadet tama angga ibato kof sagal tama tige akka jura nis gosa saiti san fela ru kan jera mu yoro amma ke sumati yu nu gi su fira kan jera mu kan ujetu yoro amma sara ka kana rati ge akka juru jura to ni kasa juru e kana kuma yoro gara gara ti kasa to red im kun bubule ra ke sumati yu guya tor bala kof su dema ata uti garut iye fan nong gama kana angga ma ti kwanti la tamen juru to an non tasi fame sin juru gatin kun oled ma bule daba luti kana raka mu tau sa jura to ni kasa juru kan dimi kun ila latul le yoro amma kana tarkam fi kana furat dira rako kana furera kan jerus wanti ka ajru njuru halli kun garam itti de ma garam itti ma ummata ge sajira ummati mo kana boda mal gochu qaba amma ko amma kasa to zeitin aban to ko ibato ko sadde tama ge jechun hamam namni jere nyaga dana jira tu namni zeiti qice jira tu kana simmo wan tikko dan bulu mal nyachuf de ma wan jerus ga fitna ma ge sa bi jara ke satti wo furatte namni jere nyisa ko halli nyata sa kai ratti undai zeiti da warsha leng gara gara mo yero gara gara tibi kana ke satti e bifaman ke sumatti yo kan yero darbe wagga to kondra mo michi minister gara nan no amaratti imalani e bisan warsha zeiti fabella jadam yero sanatti zeita bi kana ke safet inyata ibenta jata mani de bisa jadam itu ture ha ta
ta'utti garuu yeroo ammaa kana maalirraa akka jiru wanti beekamu hin jiru. Qaala'insi kunis immoo yeroo sana biyya keessatti dhaabbachuun isaallee bu'aa guddaa jedhametti ture. Yeroo ammaa kana dhaabbanni yookiin immoo warshaan kunis maal akka hojjetaa jiru wanti ifa ta'es hin jiru. Deemee garuu hawaasa jireenya gadaanaa jiraatu booda maal ta'a kan jedhu hanga miidhaa nama tokkotti deemuuf jira jechuudha zayiti kun. Egaa kana qofas miti zayitii tugaa amma torbee tokko keessatti garaagarummaa torbee tokko hin goone keessatti gatii hin malle dabaluudhaan kan ajandaa ta'eet hin jiru malee sanaan duratti akkuma dura dubbannee saamunni hedduu dabaleeti kan jiru. Dabalatatti immoo bunni haalaan dabaleeti kan jiru. Bunni egaa uummata biyya kanaa qofa fayyadama otoo hin taane harkama sharafa alaallee kan harkamsiisu bunadha. Bunni kun immoo baay'inaan kan oomishamu lixa Oromiyaatitti haala nageenyaa achi jirurraa uummanni bee oomisha isaa sabasaabbatee gabaaf dhiyeessuu sababa hin dandeenyeefi rakkoo nageenyaa achi jiru waan isa uggureefi. Uummanni buna kana dhiyeessuu hin dandeenye bunni haalaan dabaleeti kan jiru. 300 kiiloon takka 300 haga gara 50tti deeme yeroo takka immoo 380 galeeti kan inni jiru. Haa ta'u egaa amma dhufee zayitiirra gaafate namni otoo nyaatiin oolee hin bulu. Nyaanni wantoota bu'uuraan dhala namaa barbaachisan keessaa tokko bakka ta'ee jirutti gatiin zayitii amma kana ta'u jechuun garaagarummaa laal torbee tokko otoo hin guutinitti gama kanaan gaa hawaasa jiraattota biyya kanaa qofa miidha otoo hin taane. Ekonomii biyya kanaatis miidhuu danda'a wanti kun furmaatiif hawaaraatti hin kennamu taanaan hawaasni immoo garamitti deema kan jedhudha. Warroonni tajaajila kennan ganama gama shaggarra daabbootiin kennamillee adda citeeti kan inni ture. Isaafis wanti furmaanni kenname hin jiru. Fuula duratti yoo kennan kan laallu ta'a. Haa ta'u garuu wanti kun furmaata waaraan harkatu taanaan namoonni hojii guyyaa hojjetanii jiraatan. Guyyaatti galii harkatan zayita liitira takkaan bitadha jedhanii gabaa yoo dhaqanii yoonii fi qarshii isaan harkatan sanii ol ta'ee jireenyi isaanii immoo haramitti deema kan jedhu wanta malleef nama saaxiluu danda'a jechuudha. Akkuma amma kaastee kan nuti sammaa magaalaa Finfinnee kana keessa jirra keessumatti iyyuu tibba darbeen zayitii dabalatee zayitii wal qabatee yeroo ammaa kana. Naannoo liitira miliyoona lamaa tasgabbeessuudhaaf tarkaanfii fudhatame dhimma kana raabsuuf wayita jedhamuunis dhagahamaa jira. Haa ta'uuti garuu suuqiiwwan yoo adda addaa magaalaa Finfinnee kana keessa deemtee wayita ilaaltu gatiin ganama agartee fi gatiin galgala agartees hanga hundaatti garaagarummaa qaba. Kanneen irraa zayitii liitirii tokko ittiin bitatu galii hin qabne maal ta'a waan jedhu sun xiinsammuu hawaasaa eeguuf illee yeroo ammaa kana dhiyeessaa jirra wanti jedhamu iddoo garaagaraatti mul'atu. Darbees durbiyyi kun yookaas immoo tibbawwan darban keessatti wayita rakkoon akkasii mudatu gaa qallattii garaagaraatiin kaa'amaa akka ture of eeggannoof jedhamee wanti kuusaa keessatti taa'u jira. Yeroo ammaa kana biyya kana keessaa kunis wanta jiruun fakkaatu. Silaatti yeroo rakkoo akkasii kun wanti kun bakka bu'ee hanga wanti tasgabbaa'utti hawaasaaf rabsamuutti qaba. Yeroo ammaa moddoowwan garaagaraatti zayita amma kana to'annoo jala ooshine jedhama. Sun immoo eessaa ba'ee to'annoo jala oolee wanti jedhamus wanti ifa ta'e hin jiru. Rakkoon kun immoo akkuma kanaan dura kaasaa turres caasaalee mootummaa jira akka wal qabatus kallattii garaagaraatiin abbootiin qabeenyaa yookaan immoo daldaltoonni bu'aa guddaa argachuuf wayita kana godhantu jedhamaa jira. Tarkaanfiin fudhatame garuu maali? Hawaasaafis gaaffiidha, nuufis gaaffiidha jechuudha. Gama kanaan gaa akka namummaattis walii yaaduun gaariidha. Daldaltoonnis yeroo wanna akkasii uumamu carraa harkatanitti fayyadamuudhaan isuma gurguruudhaaf kaayataniiti hin jiranillee yeroo itti dhoksantu jira beektaa. Akkas utuu hin taane uummati ati tajaajiluudhaaf suuqii sana banatteetiin taa'aa jirtu utuu rakkataa jiru ati ol keessee boru. Raayis kutuu dandeessan beekamu waan ta'eef walii yaadanii utuu gurguran dhoksaniiti kan yooniif namoota beekan qofaaf. Sanuu gatiisaa dabalanii akkasittiin kan kennan namni immoo rakkachaatiin jira namni nama suuqii qabu hin beekne zayita san hin harkatu jechuudha. Otuu walii yaadaa deemanii gaariidha kan jedhu dhaangoolamne gara odeeffannoo keenyatti aanutti hoceenu. Egaa odeeffannoo keenya itti aanuunis egaa dhimmuma rakkoo hawaasa dinagdee biyya kanaa wajjin wal qabataa gara rakkoo biyyi kun rakkoo adda addaa keessummeessuun ammas haaluma hammaataa keessa jirti. Keessumatti iyyuu yeroo ammaa qorannoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanitti qindeessan deeggarsa namummaa baasee wal qabate yeroo ammaa Oromiyaa bakkeewwan hedduu garaagaraatti namoonni miiliyoona 3 tuqaashan. Deeggarsa akka barbaadanii fi rakkoo hongeetiin wal qabatee miidhaa hammaataa keessa akka jiran dhaabbanni kun ifoomsetu jira. Egaa keessumatti dhaabbanni kun qorannoo isaatiin akka baasetti egaa
bulchitoonni yeroo ammaa kana dhimma kanarratti furmaata laachuuf deemaa jirudha kan jedhe malee wanta qabataman furmaata kennaa jirus wanta jedhe hin qabu. Keessumatti amma yoo fudhatte Gujii Lixaa keessatti sababni hongeen ammallee garmalee itti fufee akka jiruu fi hongeen kun yoo itti fufe immoo daa'immaniif harmooliin haala hammaataa keessatti kufanii akka jiran yeroo ammaa gaa keessumatti Gujii Lixaa keessatti daa'imman 27 fi haadholiin 22 ol ta'an eegumsa cimaa keessa jechuun egaa haala hammaataa keessa akka jiran namatti agarsiisa. Kanaaf yoo dafamee hin qaqqabamne haalli kun hammaataa akka ta'etu kaasamaa jira. Egaa kanaan wal qabatee ammoo yeroo ammaa xiyyeeffannoo hongeen kun babal'achuu isaatiin gara Harargeetti akka babal'attedha. Harargee bahaa fi Harargee Lixaa keessattis ammas rakkoo gurguddaa keessa jira. Yeroo ammaa kana manneen barnootaa 334 keessatti egaa barattoonni 300 ol ta'an illee hanqina bishaan dhugaatiif saaxilamanii akka jiranii fi godinuma kana keessa yookaanis immoo iddoowwan garaa garaatti immoo rakkoon kun yeroo ammaa mudachuu isaatiin 70% ol namoonni bishaan dhugaatii boottee yookaan konkolaataadhaan dhiyaatuuf fayyadamuu akka dirqamanii fi namoonni miliyoona tokko yeroo ammaa kana deeggarsa bishaanii bakkeerra isaaniif galuuf eeggachuuf akka dirqaman illee gabaasni kun kaasetu jira. Godinuma Harargee kana keessatti egaa manneen barnootaa 40 ta'an keessumatti iyyuu aanaawwii guddina jedhamtu keessatti sababa hongeetiin cufamee akka jiru gabaasni kun ni ibsaa jechuudha. Rakkoon hongee kun gaa jalqaba irratti gara Gujiif Booranaa ture amma babal'ateetu kan inni jiru. Baala gahee sana booda ammoo gara Harargee Lixaa fi Bahaatitti deebi'eetu kan inni jiru. Gama Harargee Lixaa fi Bahaa qofaanii namoota miliyoona takka caalantu balaa hongee kanaaf saaxilamaatiin jira. Akkuma haa ta'u kaaste immoo daa'imman lubbuu isaanii baraaruun barbaachisu qoftiin 27 kanarratti immoo haadholiin 22 gahaniitu kan isaan jiran. Dabalatatti immoo uummati keenya yeroo hedduu ni dubbanna horsiisee bultootaa fi qonnaan bultoota. Horsiisee bultoonni kun immoo horiinsaa yeroo jalaan dhumuga daran immoo beela hamaadhaaf saaxilamaa jechuudha. Gama kanaan wal qabate gama Harargee Bahaatitti beeladoonni Harargee Bahaa qofatti 3,777 ol ta'anii du'aniiti kan isaan jiran. Kana jechuun immoo rakkoo hongee uumameetiin jiru kana daran hammeessaa deemaa jechuudha. Horsiisee bulaa aannan yoo harkatti ni gurgurataa saniin immoo waan isaa barbaachisu bitatee gala. Dhadhaa yoo harkatti akkasii horii kana immoo horsiisee gabaaf dhiyeesseetiin horii keessattuu Harargeen immoo horii gabbisuudhaan sangaa Harargee beekamaa akka biyya kanaatittu horii kana horsiisuudhaan kan beekamu hawaasni sun gabbisee gabaaf dhiyeeffata. Sanii jalaa du'a taanaan immoo jireenyi isaa garamitti deema inni jedhu yaaddoo guddaa namatti ta'a. Lakkoofsi gaa namoota rakkoo kanaan miidhamanis immoo guyyaarraa gara guyyaatitti dabalaati kan jirudha. Akka gabaasa dhaabbata mootummoota gamtoomaniittii fi biiroo qindeessi dhimmoota namoomaa United Nations OCHA'n baasetti gaa qaamonni biyya bulchaatiin jiran miidhaa kana furuudhaaf itti deemaa jiranidha malee furanii kana godhan wanti jedhame hin jiru. Hawaasni illee akka walii hin gargaarreef yeroo darbe ugurriin kaa'amee jira. Otuu mootummaan hin beekin qaama mootummaarraatii xalayaa eeyyama otuun harkatiin namoonni illee dhuunfaadhaan akka gargaaruu hin dandeenyedha. Kana jechuun namni tokko lafaa ka'eetiin nama warroota rakkatan san nan gargaara yoo jedhe dirqama mootummaarraatii eeyyama harkachuu qaba jechuudha. Kanan harkatu taanaan gargaarsa battalatti barbaachisu san gochuu hin danda'u. Keessattuu daa'immanii dandamachuudhaaf itti ulfaata waan kana. Gama biraatiin immoo dubartoonni 22 jechuun salphaa miti kan hoosisuu danda'u yookaan immoo deessee ciisti ta'a. Isaan kun warra xiyyeeffannoo keessa galanidha malee kan miidhame kanaan. Warri kun amma warra deeggarsa lubbuu yookaan lubbuu isaanii baraaruudhaaf du'arraa hambisuudhaan malee kanneen kanaan miidhaman hedduu akka jiranidha. Wanti si gaddisiisu yeroo amma hongeen kun ammallee daran hammaataa akka jiru qorannoon bahee akka mul'isutti gaa yeroo amma Harargee kana keessa yoo fudhatte Harargee Bahaa Lixaa kana keessatti akka dabalaa jirutti gaa du'aatiin beeladaa akkuma dabalee jiru immoo yeroo ammaa kana immoo beeladoota gara 777 qabatanii gara biraatti godaanuuf illee akka dirqaman agarsiisaa jira. Kun immoo maalidha? Yeroo ammaa kanatti egaa hongeen kun dabalaatu jira. Akkuma amma kaasite immoo yeroo ammaa kana hawaasni wal bira kan dhaabbanne illee daangaan kaa'ame. Kun immoo lubbuu namaa baraaruu keessatti illee balaan ni fidu ammas balaa irratti balaa dabaluu malee daangaa kaa'uun kun sana baraaruuf akkan taanis kaa'amee jira. Kallattii garaagaraatiin qeeqni laatamaa jiru immoo lammiin deeggaruuf waan jedhu sanas waan daangesseef hawaasni akkatti wal gargaaru akkatti wal bira dhaabbatu waan dhabeef nama du'aa jiru beeylada du'aa jiru horii dhumaa jiru ati dhaabbattee yookaan immoo dhattee ganaa deeggarsa
kalatti garagara sarakali garagara ke sedemte yema magafatutti lubbu nama meqabba lubbu beledame meqabba wanjin smotu mantiye fanno kesa osogashe imi kun hala defetti na waza balakana midame biragan hala mijesun danda martutti ye fate garida wala maganatti garu abanni kun amalle arifachisa wanjede basef ariti dan ummata ne kakkabun barbachisada ega biyi kun ni kan zeiti ndabe jira ni kan mo bakko jiratu yokkat jiratu dabe malif yojette ni kan zeiti tinya tatne katu dabe ni kan mo wal manya Wanu menyatu yud abera kacut tinjera yero hanet tiga ama wanti aseti akasik amfa cisu sigosis wai itu toko jero beita yero timo tuman oromiam bulca yo hammo maka oromo tini hunde ifame biya bulca jerutti umani oromo godina lama koftini miliena takka oriti til mamamu rakong getif saat elami rakina kana yero himmatu huni kani da beta dabalata timmo kuma dibba sadif kumni torbata mi fi torba gama hararge baha qofani beladonni gama hararge litatti gafa duftummo kuma dibba furi oltu lubun sani darbet injira beladonni hun kana jechun ga hawasni beladota sanirati gali arkate jirenya sa idile tingag geifatu akanta wanta jeu ya do kaisa sigalcha beta warrimmo kuni kani dabani motu mota gamto mani baseda lakosi amme kuni jechun akuma makas jega yerotti amma qala in sigirenya kuna kasamma tejiru kesetti ga kesumati yoro oromia bakke wangara gara kesetti qala in sigirenya kun amas wana ratin furata malifia wa disini mayura kona genya gara-gara tin qesarra buqe rakko jirenya amata tif satla mejira kuni murati yuda balame fi ata uti garu amas imi biya kana garamitti dema qala yese jirenya ti walqabate honge mudatu walqabate walwaransa walqabate garamitti dema wanjirus wantina gafina matta gurgudda jira yero amma kana mo qala yese jirenya hala nur kaun kun hawasi kun ofsega fadadab malta kesumati rak wanti gamadinak defi dinagdetin ufu deme rakko siyasa ta unsa wani namnef gama kana le motumman tiye fanno gudda akatti kenu tu barbachisa amas abani motumota gamto mani afan ingilfada namas warning yede wanni basa jira giddu makana warning echun kun ofegganno kun amas maida gamfa afrika titopia dabalate yechura gamfa afrika tinamoni kuma ibato kof kuma torpata mission giddu makana tilleke esa ni rabu qaw fakajiran kase tujira daiman bilina tokotu qashani oltani mo duwa kadandan masabu mo ngetin duu dandan akala san duuti duwa fakasat la mudandan amas base tujira kana fol magana kada ti immi hongetin wal qabate hala ya ci safi hala rakisa ke sabi kuna kajirtu irumati yud imma siyasati wal qabate rakko mame wal qabate awasi kun malta bi ko smalta kanaf malta barbachisa de gersina mo ma karate awasana qabu fala mi jesu barbachisa da honge ma ke satun bayna mas gama somalia ti olama etiopia kantate Somalia ke setti mo yero amma kanaga namoni miliyona furtu qashan tan hongeti midamani jiru ega immi Somalia si o fratti amas Ethiopia o jiwal qabata tibbarar be kesa namoni onge bala hongeti midaman gara Ethiopia tille godana akaturan ibsamature amas gara Ethiopia ti godanu sani kuni mo Ethiopia ratta amas ba da balatata kuni mo tiye fanno yoro organ amas rakisada kanaf jirenyi namota hongeti midamani waluma gala akka gamfa Afrika tiste kesumati Ethiopia Ethiopia ke samo oromia ke setti imati ye fanno gudda barbadu ta erga mira jechu gama khana nga Ethiopia ni sa Ukraine fi Russia na chiti wal halela jirtu America jarsu ma de mu di setin hawasni nam bulcha jiru mal khaisa jira hawasni ani rakko kana mana ko ke sa jiru fura dera jette utu dabatte iflan te gari natti fakkata salpina te e begne tu biya khana ti ufati injira gama nage nya rakko na ka jiru ti jira gama di nagde ti nimmo wanti hun akasi ti cimeti ni tifu fatana ni sena galme site be ni galme sun sina bu Ethiopia ni gama sitti fi gunjala of jalatti de bite mana ko ke samal ti jira rakkino to mana si utu sirre fatte gari da wanjo do fi odu ti anu ti ga face nu mo de fanno ni ti anu ga torbeta ne ke sam march 8 ye chun dimma ke sani wal kawata dimma ke nya wal kawata malari ka da ka dimma ke nya wal kawata gai guyani dubarto sa adunya march 8 ye chu dam be kamu yero aka adunya ti yero dibata ka fe ko ta ka fa ba jam ni ti khani ni juru bito te isa sa de dar be kana aka ethiopia ti tmo yero afurta mi jafa bi kana ni ka ba jam ni ti ture gai kana wal kawate ti ajaibo wan si je chi si so du gam ma chi sa da cimne dubarto ta kisi subuyan kun kenya jadani cara saniti fayeda mudan hamile wala sitore fakkat dirkama daiga wanti su onnachi su jiraachu qaba beita ta te wanta uke sette wanonnachi sada kuni
hospital Paulus kesatti undefa hospital cha wogato bata mishana fa sababe fachun akasuma sumo guya duwarto ta adunya libata kafi khudata ka kan sababe fachu dan duwarto ni achi kesa hojjetan gama doktorota tin gama nursitin haga kulkulle sotille worri jirani tajajina bekaksani yalu didemi takka ol rawota ni takani sanjaran guya san kitata darbe kana kan kaba jame guyitse iro tarra ugurani leni Wanda mari kau fakato. Guya kana sababe fachu danga yali wallansa bakaksani ya hodu kana tasisani tikani santurani wade fanno gamachi safi ala namati tolu daga kendesitu wali gara saganti cha fiyo gantu ite antun kuta medical college kana medical paglos doktor Lidia Tafarra wan breda ture jachu mira gamachu tin ibsani tikani santurani wana na ala namati tolu fi bonsula wurota kana le akko onnachi sanifi wanta gari da genetikan nuti kasnu gai yani sunille gama kutato ko kesatti doktor ota lama nursot nijiru kulkulleston nijiru bifasansana fayedamu dani kanisani yani bagaksani yalu gama surgery tojjechu tin gama desisu tinille wanto ta garagara ratti kan tiye fati yani sun tasifame milki dan tumura mera guya sana sababe fachu guya kenya sababe fachu da milki ngolamne ra hala namatti tolu mira namatti tolu nipsatani ti kanjiran akuma makastega kesumati yutor bankana ijodubbi media wasas akasuma simo ijodubbi media te ture okay yunifaya etiopia kesumati hospital paulos kesau jetaniga dulan roti walgulmesani wallansa yali baksani hoddu diddemi tokko qofasani akrawata krawatani ga media den gara gara qabatani ba nijrun ega kuni simo yerojal qabati hospital chekesati akatasi famelle ifsame tujra kuni momma na mattagarsisa imikayo kana siga dubartoni obaratan yo jajjabes yo kasimo tumsi gara gara tasifamef dubartoni dogudda akagawdan danif kayefame akate leimame tujra ega dubartoni kun yali daima tiqaw gana marrakasani angadesisu angatannecho tagara gara bakaksani basu yalu tenga bakaksani gudgudda ti akarawatan plastical surgery le haga hojjechutit gogeyin kun kakala rawatan yiru ega gogeyoni kun waita kana rawatan tigamachu guddan akasani tagame fi oke yoi fa ya ospitalo tabiro o kan biya birafi biyo kan kee sejerne fille fakkenya gudda akata ufi e gagam milkani gama kan argame e kambrat lecho wakadandan sanis gama milkani saniti kan sanjrani hata uti gagaru surno ta darban ke sati di bandu barto tara ture be kama aselasi dubartin barate sa yunge su wanja da muni du watan bisata kan turani amma garu baratani baka irin jretti tarkamvi mata saniti wenta irri godu godu akadandan arkesi saniti kan jrani gama kameniyu tarkam fini dubartoni fudatto amansi safi diran kitte akka dalagutin dandeju kan mirkane suda gamalulati yo fudatte akasi gam goto to oromoti ti odufte worre akka worqito jiru asli oromo jiru cimena dubartota ti fakkeni worre ta hanjiru gam ogummatin mo gafa duftus ga gam kam kesattiyu wanti dubartin godu hin dandeñe hin jiru kutatte taran in mo goti jechuda akuma makastiga kesumati yo jin ogeyin fayya hospital paulos ojetan kun ofi tamana mumma sani daran kan chipse ni worri kan le ha min insani akka jajjaba tu foji bon sa kan ojetani ojetani da kan nen kan le ofi tamana mumma kan kan chipse tani worren kan andorgo mu fi wakan si mo san kan chala ni ergamu worren qoppa jirani si yona di bamani e ga mu tanno sani wani ma fele fi yu jajjabi le dubarto ta fakata ofi tamana mumma sani kan da balu tawfi e gara full draw artist dubarto ta kasi qamna bi yettina ma jettu tille kan gesu ante jajjaba chu akka qabunu tille ga man man amna jachu tale gele Tommy, one of them te. Dubartota baka wensin jachati indira. Ega hawa dubartoni al dunya rajran hundu guya sani titi fayada muda. Wan abdate hojjachu akka dandahani fimo. Warroto hojjatan ramo fakkenya gari fulatani warra ful dura duba ra ufufumo. Fakkenya gari akka taan. Amsa da barsina gara odu fi odeifanno khenya khabbar gamati tiyo chene masti fakkata. Bargama kuni ga bargama kuni ga tiye fanno dunya tes kor kalbi adunya tes raga bargama ganjenu ga yoro amma kana ummata dunya ndum to kane gu dimu ma rashia fi ukraine to samuna ma tin nu fa e ga ukraine rashia nakka kubania interneti adunya khaisati badu ga fatte ti kanjurtu ukraine ga fatte ti kanjurtu ga murte metafa
mali da ni jommo fula durate khallallo ta e kubaniya mumme khungame ta fi google duranu gartuma isa bilisa jadame ti kan ni ture gama kamini yu siyasa kamirayu qama kamifi yu logo jadame ti kan jiru garu ammo erga ukraine russia ka isan putan gafatte boda motika karamti log dugu mammo bidisa na wo ni jawu gafi na ma khaisatti uma isa kana ratti unda udanga ode fannu ngu ya rabeti kan ni jiru e ga ni russia fi ni ukraine kun yero amma kana ga imma warana dunya sa da fas ka sa wanje da me soda ta mutti de ma jira e ga imma warana ukraine kana wal qabate mo adunya ni siga o ji internet ya da tawu fis dirti ya don jiru zira e yero amma kana ga kan latti kana garati yo fratte biyon gara gara u gura russia rakan inda bala jiru kan latti malaqatin kalatti bobatin kalatti addaddatin rakama ture amma mo gar tajajul internetatin sittidu fera e ga ko tamma kaste yud abdelen kubbana mummi walbe pe kamun warram matikaste me ta google apple jeneman kun qama kami viyu ilogunu kan jira turan yero amma morasha ra ko kopi kan jiru e imirasha kun mo yero amma im internetiti wal qabate adunya gar kami tikeza adunya ni le tajajul internetitin addeci cituf jirti kan jiru siya do u me jira e ka biye adunya kun interneti adata ta cunin mora kolen gara gara akam da cu danda ne ska ma tujira e ga kuma dunya kun kallati gara gara tin technology hala yero durasan ke sabate imara ko wasa dinakti gara gara rakole adda adda furuf dimma technology tin imma ba yirtin internet ko yoci te garu adunya fa masmata du ko bibrada qala insi dinakde biya kana biyo ta unduma da balate rakko ke sagalun sawai namnef kunimmo tiye fanno argachu qaba ta un qabo rejelen ziru garashan kokobin kun yorakami malbin amti wanjerus adunya gar lamatti rejira yoro kokobin akasi kamumo warana kana wal qabate tesuma fi qama fizikala adunya kana len jijira warani kun interneti qofa son tan kan jiran ziru kaneni molaki ta un qabu gur interneti kamu qabu kan jiran ziru garami takademo me wanti na magalu asratti ga za internet corporation of assigned names and the number jadu kuni number sini jadu lucky debi jadu lati te kan ni juru ka fi ukraine kana af jachuda meta fi google fi apple na ka ti jatte fudatani te kan isan jiran hillog nu isa jachati turani akka gara ukraine gorani te russia ratti ugura kana kan fu de mani tole jadani te kan isan jiran gama kana ni mo garu dabanni kuni lucky debi jatu kan ne te kan ni juru ha sa uga russia ni mo ugure kuni erraka meter kan fin kuni fudatama tanani odefanno adunya rafaga tije chula dabalata timmo haga tiktok inle fayadam tone tiktok russia ke sajran inle video to hojetana upload gochu sadar ka hindan denye ratte ugure kunaka nenra kamu gama twitter atin gama facebook atin gama muhundu maniyo akka rakawa moda kani isan gafatani tin turani wanti kunimmo rakawa mada yomirra kase garuga aka wajiru olumbe kamne ata ugaru gama tiktok ati wanti jiru ugure kunira kame video ta san hojja tan ile aka upload gochu hindan de ni raga me te kan jiru kanu ma wal qabate mo ga loltu na fan gara gara du battu to ko eto de fanno ngu yara kun heddu kan na ma jaibu da gara russia ukraine ti imanu dani ude fanno sassabe gani addate mo dollar america kuma lama ol aka argatu namni kun gaza silent professional jechu dani hoji hara do hoji ajaibati ogumma challisa jechu dani gara sitti imaleti ni hoji kana aka hojjetu wanti kun aka ture tin juru ga robert yangi dubata tin kan ture aka sitti baballate himbe kam ne male hojin kun jira garu amma sadarka kana titti hinduf ni jechu dani ska saniti kan san jirani ga dimmi russia fi ukraine gara bati afuri titti le majira na tifakati ndugo ruba de fanno zakan ka ture gara bahti le era da garol waran satti ergi galani torbanota lama ol la kofsa jiru ha taw ti garol immota russia ke sa to tum rembay ni ga wan tam maga internet tin ka sa ture ke sumatiyo o ke yina ka sa jiran ti ga siyasi adunya kana
imma internet itu wal kabate rakko inu mumaida biyoni gara gara tajajil internet kesa kaban biyoni gara gara mo kamata sani akka ummatan kuni mumal gora deme deme adunya akka wala wala alcisuti akka gesutu kasa jira yero amma kana ga lolli Russia fi Ukraine gidduti de majuru lamile na ga dulle gala fata akka jiru fi namoni mile la lama oltani le Ukraine kesa bakatani akka jirani fi akkasumas namoni na ga kuma tokko fi ibalama wala akka duwan iskafa matujira lolton Russia kuma jawol akadoni le US ka stejerti ato tigaru Ukraine kuma kuloshani yanga kuma kulosadetin tudue kanjiru sore fannum bajira Ukraine mo Russia ni mo lolton kolakki dibashandwa tudue kanjetu tu ka stejerti kam tudu gada kam tu mo soba wanjiru fangalle warani kidusani tiju cima wan fe jero ma daba facurra kisa kate ode fannum gara gara bajiru eka Russia fi Ukraine jero ma kana ambassador ni ajala sani biya turkiti wala gani warani kuna kat abat wafi mari gara gara gege sajiru so dia gudang gara waktu magam interneti adunya interneti ala tau jir tu sanamo yero makana rasyan ga fadir kam tu kopi wang gara gara ga fasyeti bayatu mesha warana kemi kala kabu faya da mudan desi wang jiru tu shakka majira wa waktu wa ita sisip sakana makana bahasa ni mesha warana ni kulera kabu faya da warana kemi kala kabu faya da mtije cunimo imma faya adunya kanaf kesumati umatana gaf mala kata wal naman gafa cisu ega sodan imma Ukraine rasyan rata adunya rasa jiru tokofan warana dunya sadafa kasa tokom lama fani mod imma lubule naga lama sadafa ni mod imma kala insa adunya kana kesmat yura ko boba ta jira kana kana boba ko fasmeti kara ko zaiti sa jira ye chat kan jira ni gama hawasa naga bakalo lati fage sun sunisi lolto namma kasne tin juru kuni bakalo le ta arka musan rati mati a chijran kan lola sana ke san jira akka basu kara sitti kan erga be jachat kan san jira gaudi fanu narabate kamulistutti walu magalatti ga ya do te di kanin ni juru lolli Ukraine fi Russia jidduti baname koni lola adunya sadafan khayejchu ya de tirta vision ni hundumtiyu rakkinan ta ne kesa kan sangalani gama kotinga wanti juru hanuma yo boda ni mas fakkat aye kama jam do ta jawot to ta Kenya ga odu de fanno Kenya gu ya ras moratti golam na de fanno cha sim brang gaun kan sim fana tore ni benya shiramu kasmas sabontu aimed na fana turte gama gumma teknik kafi kamera tin mo abida sale nu fana tore nu ti gama Kenya na gas ni tida macha ko pile ne fai bi kan nembron ittifofoti da wadda yero gari qabada sininjenna